Milkii Booruu gaaddisa duniyaa fi akhiraa. Dargaggeessi dur idaa sa'alta Liibiyaa, Liibiyaa yoo gaafatte eenyu si bane, eenyu toohida si keessa facaase yoo jetteen seenaa dur taquulu ashabaab, dargaggoodha. Yoo Shumburaa Kuree gaafatte, waraana guddicha addunyaa kanaa nama 200,000, nama 12,000 qofaan hinjifate, mucaa biyya keenya ka naannoo Dirre Dhawaa kana dhalate, mucaa waggaa 36 yookiin 37 duniyaarraa deeme. Gaafa lola san gaggeessu umriin isaa waggaa 23. Imaamu Ahmad yoo gaafatte, Imaam Ahmad beeytanii? Ahmad Giraany ka jedhan Imaamu Ahmad, lola guddicha addunyaa kana takkaa dhageettee yoo gadaa sahaabaa ta'e malee, nama 12,000n nama 200,000 injifatu Shawaa ragaa baati. Ardiin sun Shawaadha. Karaa highway Adaamarra wayita deemtu Mojoon mirgatti gattee Adaamaa bita dhiiftee, akka lola Badrii wayita karaa san bahu hunda garanna guba ta'an. Shumburaa Kuree bakka dhiirri gatii itti garsiifte achi ture. Bakka dhiirummaan itti mul'atte achi ture Shumburaa Kuree. Dargaggeessi dur kaana meeydaanunaa meeydaanul qitaal, bakka dhiirummaan itti mul'attu, bakka namummaan itti mul'attu ture dura. Bakki taphaa, bakki nuti itti taphannu ture. Har'a bakki taphaa eessa ta'e? Bakki silaa umriin Muhammad Al-Fatih ittiin Qusxanxiniyaa, Istaanbul bane, umrii waggaa 22tti, mucaa xiqqaa waggaa 22, umrii Imaam Siibawayh kitaaba addunyaa kanaa barreessee bahara ulamaa'ni keessaa bahuu dadhabe, Alkitaab addunyaa kana dhiisee deeme, waggaa 32 du'e. Mucaan sun mucaa daa'ima ijoolleedha. Siibawayh umrii sanitti kitaaba gas gahu addunyaa kanaa kennee deeme. Har'a umriin sun mana puulii jira, mana hashiishaaf shiishaa jira. Har'a TikTokiin jala caccabee achi jira. Namummaan irraa bu'ee, ilmii bakka hin qabu, namummaa bakka hin qabu, sheekan kabaju, ulfinni namummaa keessaa harca'ee. Dargaggeessa tokko osoo saayikilii oofu jiru manguddoo takkatti buusee lafaan dhahe. Ka silaa ol qabee dhiifama gaafatee qomatti qabuu qabu saayikilii isaa irra deebi'ee gulufsiisaa tare. Manguddittiin bakka ciiftu itti lallabde, waa gattee kootu ofirra deebi'i jetteen. Waa meeshaa buusisee fiigee saayikila naanneffatee dhufee dhaabbate. Bitaa mirga lallaalee dhabnaan, maaltu bade, maal natti haasofta jedheen. Wanni ati gatte meeshaa itti namummaa sirraa bu'e, namummaa gattee deeme yoomuu eessattu illee argattu jetteen. Har'a namummaan, ulfinni, hayaa, qaanfii wanni jedhamu dargaggoota keenya keessaa dhabamu jira. ولا نقول إلا ما يرضي ربنا، إنا لله وإنا إليه راجعون. Minbarri har'a ulamaa'ni irraa du'aa jiran, mihraabni ulamaa'ni keessaa reef isaanii janaaza siree janaazaatti yaafamaa jiru, eenyu akka dhaaluu deemu? Halaqaanni ilmii haa dhufu mee dhiirri tokko amma ka akka Sheek Adamtuu laalu haa bahu mee. Dhiirri tokko hin jiru ka isa bakka isaanii cufee, qaawwa isaanii qabee, dhiirummaaf namummaa hawaasummaa fi hawaasaaf ummataa dhukkubsatuu fi ilmii tamsaasuu keessatti Sheek Adamtuu laa fakkaatu haa dhufu mee amma. Yuunivarsiitii TikTokii keessaa, yuunivarsiitii Facebookaa keessaa bahaa eeyna amma. Gubbaa qolaa fi qoshaa olii gadi oofuu malee dhamaa fi dhuka keessaa dhabamnee jirra. Dhugaadha, nashiidaan seera shari'aa yoo guuttatte isiin akkuma jechaa fi haasaya ati jedhe Ibnu Baas rahmatullahi alayhi. Bareedduun isii bareedduma, fokkattuun isiillee fokkattuma jedhe. Garuu Aliyya Sallaabiin kitaaba tokko keessatti waan jedhe, doola Andalus waggaa 781 duniyaarra turte. Andalus ni beeytanii? Ka har'a Ispeen jedhanii. Dura Awurooppaa دخلناها فاتحين واليوم دخلناها لاجئين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Dura Awurooppaa biyya san banuuf galaana yaabbannee seenne. Har'a biyya sanii baqatuuf galaana yaabbannee seenne, biyya sanii baqatuuf. Jijjiiramee seenaan bakka isaatii ka'ee. Aliyya Sallaabiin sababni kufaansa doola Andalus nashiidaadha jedhe. Nashiidaa sarara gadhiifte karaa isii irraa baateen doolaan Andalus guututti kufte jedhe. Takkaa nashiidaa doolaa kuffistu biyya waggaa 780 ol bulchite takkaa dhageessanii? Maal jechuudha? Nashiidatu gara biroo imale, gara biroo baqate. Qabxii kanon irraa kaasuufi yeroo ammaa ulamaa'ni dhageetti dhabee jira. Du'aatni ilmii himan dhageettii dhabanii jiran. Hadiisni Nabi Muhammad bakka dhabaa jira yeroo ammaa. Dhugaadha nashiidaa hin mormamu. Garuu nashiidaan sararaa fi akka baaburri hadiida isaa gadhiisetti yoo gadhiifte biyya diidi nama miiti. Islaamummaa fokkifti. Dhamarraa dhukarraa gara qoshaatti ol baafti. Gara qafootti jechuun fakkeessuutti ol baafti. Kanaaf dargaggoonni keenya akkuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu alaa rasuulillah. صلى عليه ربي وسلم ما استقبلت أودية غيث السماء إن في الجسد مضغة قام إلمنا ما كان كيسة كتافون التجرى وكذلك إن في المجتمع مضغة هواسا كيسة اللي كتافوني تقجرا فون تقاتك أكما يوكتان قام كيسة قلبي نبي محمد بانسون إسين تلتي جسني قوتون فانتون الربني إجي harki kallattii qabatee deemu qaama hawaasaa keessallee kutaa foonii tokko jira. Wahiya humu shabaab. Yoo shabaabni tole hawaasa tola. Shabaaba beekumsaa bakka kenna. Shabaaba barumsaa bakka kenna. Ka haga bombaliinoo fi qixxaa olii gadi akaaku caala kitaabaa bakka kenna. Dargaggeessa sa'aatii isaa qusatu. Dargaggeessa kaleessa irraa waraabbatee har'a ittiin obaafatee bor ittiin biqilfatu dhalootaaf. Dargaggeessa mataan isaa rifeensa qofa hin biqilchine. Dargaggeessa garii bar rifeensa qofa biqilcha mataan isaa. Rifeensa irraa haadanii mana rifeensaatti birrii 30 irraa argatan dargaggeessa garii kan bu'aan mataa isaa baratee bu'aa biyyaan buusu. Xiinxallee fikiraa kalaqa tokko addunyaa gadi hin baasu. Mataan isaa rifeensa qofa biqilchee mana rifeensaa fidanii irraa ciranii birrii 20 irraa argatan. Dargaggeessa akkasii duniyaa guutaa jira. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Kanaaf dargaggoo waardiyyaa Nabi Muhammad ta'an dargaggoo keessi isaa Qur'aanaan faayame qomti isaa yoomuu birraa ka birraa ta'ee jiraatu. Dargaggeessa arrabni isaa hadiisa Nabi Muhammad. Dargaggoo mataa isaa irraa namummaan bahee biqilee lalisee turu. Dargaggeessa dhaloonni dhufu kunoo abbaan kiyya kana ture jedhee itti dhaadatu, ittiin mul'atu, ittiin of faayu. Waaqoo guutuu baala irraa seenaa dalagee duniyaa irraa deebi'e. Huseen Bunee akkas sooressi jaarraa abbaa gadaa Elemoo Qilxuu Shee Muhammad Rashaad Abdullee akkaawwantii jarri sun buukii jarri akkaawwantii isaanii irratti guutte san nyaataa jirra malee nuti. Buukiin nuti har'a banannee seenaa irratti waraabaa jiru tokko hin jiru. Seenaa jara sanii qofa faarsuun nama sin godhu. Akkuma abboota keetiin dhaadatte akka ilmaan keessin dhaadatan ta'e. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.